Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaaf jaalatamtoota kiyyaarallee walitti dachaanii jira. Subscribe, like, share, comment godhanii na jajjabeessuun dagatina. Akkuma lafaa kaateen nama namaniin ilma namaa jechuun kan walitti naarre yookaan kan waliin dhabne hin jiru. Istirii kee yookaan namni kun na jaalate yookaan namni kun naaf yaadeette istirii kee ittiin himate. Nama yeroo ati wal loltee si biraa deemee nama biraatii wajji deemee istirii kee san baasan. Isaafuu nama ammaan tanaa amantee waan takka ittiin himate. Kan nama furu Rabbi qofa. Akkasuma waraqaa keetii fi qalama keetii wajjaase waraqaa kana yoo ati darbite malee namni tokko agaruu hin danda'u waan ta'eef. Kan nama furu Rabbi qofa. Akkasuma nama bareedaa osoo hin taane nama jireenya keessiif bareechu yookaan nama na fayyada jettee yaaddu filadhu. Akkasuma jaalalli inni dhugaadha nama yeroo ati balleessite si gorsu yookaan nama yeroo ati kufte si kaasu yookaan nama yeroo ati dhukkubsatte si wajji dhukkubsatu nama yeroo ati gaddite si wajji gaddudha. Akkasuma gaa asuma irratti dhaabeen jira hanga waan biraatii walitti dachaa nuti subscribe, like, share, comment godhanii na jajjabeessuun dagatina. Hanga waan biraatii walitti dachaa nuti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.